Dadhabe. Garuu baar maal si nyaachise illee jeetiin si dadhabe. Waan baar si kallallee himuudha didde. Garuu baarii fi illi waliin jaalachuu jirta. Waan Naaf tokkollee ati naan waliin hin jiraachaa. kennine. An jaalala isaaniitiin waliin fadhe ililli as gubba baatee akkas jettu sanirraa garaan kiyya na dadhabe malee waan takkaas naan kennine isaan lameen jaalaluma. Jaalalti onnirraa eedaa'umillee si dabee hin danda'u anaaf si hoolee. Jaalalti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu jirra jirtu isiniin jechaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa salaamtaan teenya kan onnee irraa kaatee bakka jirtan maratti isin haa dhaqqabdu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu kabajamtoota fi daawwattoota keenya jirra jirtu guyyaa har'aan tana egaa liinan na yaamtee yaada tokko haasa'uu deemti. Waan haasa'uu Har'aan deemtu si tana jira. fannistuu bu'anii yaamee fi dheengadda viidiyoo waliin marree turre viidiyoo ililliidhaan naaf garagalchitaa jiru waliin marree turre. Yaada san osuman taaneen wajjiin haasowe amma immoo gama isaa achi deebi'ee namni hedduun waan akkanaa dhiisii dhaabbadhuu jechu jiraniini haasawa sanirraa akka dhaabbatu akka ilillii irraa dhaabbatuun gorsa qabaafi saniifuu akka inni ilillii waa'ee akkanaa ammaan booda ilillii ilillii jee yuutuuba irratti illee ol bahee waa'ee ilillii naasoyne saniin gorsu dhufe arraan tana fannistuub yoo naaf hayyame Niin gorsa akka obboleessa tokkootti atuu nama si gorsu naan hin jiinaadha. Si gorsu hin qabdu naan hin jiinaadha. Saniifuu daawwattoota keenya inni ililliidhaan naaf hayyamsiisi naan jee ture garuu ilillii hayyamsiisuuf hin dandeenye anilleeni. Waan akkanaa irraa dhaabbatu jaanii nama meeqaan natti dubbachu jira ammaan booda waan akkanaa akkanaa sooynee fannistuuf jaanii saniifuu akka dhaabbatuun isa gaafachuu dhufe. Tanumaami. Eh. Hordoftoota kiyya hin dhaabbadhu. Maaliif Dhaga'u hin jirtanii dhaabbanne? hin dhaabbadhu. Anaa fi baari gaa. Hayya. isa Maaliif hin baattan dhaabbanne gaa? Hin dhaabbadhu nan dhaabbadhu. Amma hordoftoonni cinaan tokko na arrabsu jira akkuma teettu. Gariin ammoo itti fufii jechuu jira. Waan itti fuftu illee Hangaan hin ifa harka qabu. galchee si agarsiisu dhiina. Har'aas tanumaa mi dubbiin? Hin dhaabbadhu hin dhaabbadhuudha. Waan akkanaa nurraa dhiisii warreen koomantii jalatti arraba hin taanee fi jecha hin taane namaan jettanis dhiifamaa wajjin obboleeyyan kiyya dhiifamaa wajji rabbi sodaattanii akka nurraa dhaabbattanii asumaan yaa isin beeksisna garuu nama arrabsitaniifis arrabni namarraa illee hin shokomsu nu faarsitaniifis faaruun teessan nurraa hin mul'attu saniifuu ilillii jaaladhuu jettanii warri faarsitanis hin jaalatinii jettanii warri arrabsitaniis dhiifamaa wajjin isin jaalannaa Nu arrabsitanii jenneetillee isin hin jibbinu garuu nuti isinuma jaalannaa ilaa ammallee nurraa dhaabbadhaa dhiifama wajjiin isiniin jenna. Ani hin dhiisu hin dhiisu yoo amma kun hordoftoonni illee na dhagoo jiraami guyyumaan na harka fidee agarta guyyaa sanis yoo wal bira dhufuu baannes viidiyoo maree kan hin gadhiisu garta walii Maaliif galtee bira xiyyaara keessi. Baaris bar bilaashi malee lilli jaa malee harkatu hin taa'u mee liina anaa fi baarumati walii mee ka dorgomu. Atii sin Harka. harkattu gaa akkas taanaan. Ati beeka moo isii beeka amma yoo naaf isiin silkiidhaan walirraa fixachaa jira. Hin harkattu. Mee harkuuf teessaa miliina. Ati amma bara ilillii fi baar waliin jaalachuu jirta. Akkasii. Ilillii fi Wata- baar waliin harkatan. fadan wal jaalatan fadan dhiisanii fadan wal harkatan fadan dhiisanii obboleessa kiyya sin galchu sin naqu saniifu Haa fuudhu dhiifamaa jetteera. wajjin irraa dhaabbadhuu duraaniif haa fuudhu jeetin ture ammallee haa fuudhu numaan jahan hin dhiisu na arrabsaniis na faarsaniis saniifuu dhiifamaa wajjin akka ilillii irraa dhaabbattu haasiwa ilillii akka dhiistuun siin jedha. Hordoftoota keenya isin himuu dhugaa takka. Ani anis shabaaba lafaan jira. Ni mokoraan baar kanaan baarilleen hin fuudhu gaa. Anaa fi baari ni agartanii hordoftoota kiyya. Baaruu fatiyaa dhiisee osoo haadha manaa qabu ilillii jala deemami anis mee ililluma tana haa dhiisu. Baaris mee ilillii haa fuudhu. Gaafa baar ilillii fuudhe an sareedha. An ni hun dhalanneewu gabaabdutti sareen dhalattee jirtiiwu. Ni hun dhalanne baari ilillii fuudhaa jalaa mura nagartan. Anaa jiru moo? Anaa jiru baar ilillii fuudhu liina. Matatti Ee, feetu na matatti fal- hin kijibin hin dhukkubsin. Maa haya siin garsiisuu ta'a kaalidha hordoftoonni nu dhagaa jira. Afaan hin dhukkubsin. Hayya. Wajjin. Qalbii maamma xaasa'u kanaa dhiisi. Waan akkanaallee naasuun. Isin garsiisaa gaafuu sana amantaa. Mayyeen agarsiisne. Hordoftoota kiyya yoo baar ilillii fuudhe an namaa miti ganaan dhaladha. Yoo nan ilillii if harkatti hin galchine yoo nan ilillii mana kiyyatti galchee isin hin agarsiifne na arkuu teessan an dhugaan siima liina Ilillii kamiif harka galche? waliif dhaadanna bakka liina akkanaami atuu mee dhaabbadhu jiddurra isaan atuu waliin fitu jirta An yoo waan silaa gama kiyya ta'ii siin jeetiin si dadhabe garuu baar maal si nyaachise illee jeetiin si dadhabe waan baar si kallallee himuudha didde garuu baarii fi illi waliin jaalachuu jirta Waan naaf tokkollee waliin naan jiraachaa kennine. An jaalala isaaniitiin waliin fadhe ililli as gubba baatee akkas jettu sanirraa garaan kiyya na dadhabe malee waan takkaas naan kennine isaan lameen jaalaluma isaaniitu Na gammachiisee onnee isii tana seenee akka wal fuudhan jee malee waan takka asirratti kennine, waan takkaas naan kennine siin jaabboleessa kiyya. Ati matti ni kakata bar na ajaa'ibsiifte. Wallaahi billaahi waan takka naan kennine. Bar na ajaa'ibsiifte rakkoo baarumaa fi ilillii waliin fedhe. Baar kun Sin ajaa'ibsiifte. miyyoon tun nama karaa keessanii jechuu dhageete harka lafa jalaatii waa si kaneensa. Feetu haa seentu mana sanitti hin didaa'u silaa an osoon si ta'e ililli silaa mana saniyyuu gadi hin ba'u. Fatiyaan manaa si ariite maali mee ati maal goota mee baar jaartii qaba bar amma gatanu duraas sittiin himaa jiran liina. Ka jaartii qabu fi sanaa keessa. Baar ati liinaadha maal kan ite haqa rabbiimi yoo viidiyoo tana wata jiraat. Hayya. Waan takka naan kennine obboleessa kiyya. Fatiyaan maal si goote ree? Waan takkaas nan goone, isaan lachuutu ija takkaan hin ilaale, ija bitaa ija mirgaati Fatiyaa fi baanna. An amma si himu isaan lamaan warra warra maatii qabu kan addaan baasurra miyyoo ilillii karaa kiyya as deebifte anaa fi ilillii yoo wajji bultii ijaarree rooyi. An akkasiin jaa. Aannan naqatus naa sin galchu maamma, waan akkanaa kana natti naasoni viidiyoo dabre irratti sin jeetin ture, ammallee mataa nan nyaatinii, dhiifamaa wajjin mataa nan dhukkubsinii, narraa calji maamma. Hin Naasoo dhiisu akkanaa laal kana hin Liina. danda'u. Liina. Akkasii daawwattoota keenya, maammuwwan hin fakkaanne ammaan tanatu jira. Saniifuu dhiifamaa wajjin akkanarraa dhaabbatu, haasoo akkanaa kana hin barbaadu, haasoo inni akkanaa mataa na nyaatee jira. Ililli irratti arrabsameetiin irratti tumamu jira. Saniifuu maamma dhiifamaa wajjin haasoo akkanaa hin barbaadu, yoo kana waa haasa'uu deemte waan takka haasoo hin barbaadu, dhaamsi kiyya ammoo akka ililli irraa dhaabbattu siin jaan. Hin faduu haasoo akkanaa kana, ililli irraa dhaabbadhu, har'aas taanaan boruus taanaan. Hin dhaabbadhu, hordoftoonni irra harka irra guddaan naa fayyame Liina. Harka irra xiqqaan naa Asii sanii arrabse. Namni kalaas. arrabse 5% hin ga'u dhibbarra. Haati rakkoon qabu. Koon irra guddaan jabaadhu hajuu hordoftoota kiyya isinis galatooma jabaadhu jechuu keessaniif. Kan Garuu du'aa arrabsees. isinaa godha. Anis ililliif harkaan ga'uun qaba. Naaf ililliitu walirraa deema moo ilillii fi baarisila. Waan kana oguu hedduun dubbadhe. Ilillii fi baariitu walirraa deema. Ati bar jechuun waan hin nyaadhe hin qabu as keessa. Silaa amma baar waan akkanne akka liin akkanne kana waan akkanne anillee karasumaan deema silaa qarshiin jaalalanii hambifti jeetii yaada. Akkasuma. Dhiifama wajjin Maammat, ammallee irra deebi'ee dhiifamaan si gaafadha. Baar waan akkannellee hin qabu, waan na nyaachisellee hin qabu. Anaa fi baar waluun beeynu takka akkana wal dura dhaabbannee walillee arginee hin beeynu, yuutuubarra maleedha. Saniifuu an akkanumatti naaf tahee das na jee isiin jaalannaan isaan lameen kun eega wal jaalatan jaalalaan hin miidhamini wal harkatanii jee malee waan na nyaachisee waan waan takka naaf kennes hin qabu. Jaalalti qarshii irratti nun doytu, jaalala isaaniitu na gammachiisee as na baasee na dubbisee, ani waan na nyaachisanii fi waan hin nyaadhees hin qabu. Saniifuu narraa dhaabbadhu dhiifama. Jaalalaan akka isaan hin miidhamne, akka jaalala wal jaalatan tan akka hin dhabnee ta'e. Ijoolleedha, maali inni ijoolleedha, waan jaalatee arkeemi dhaabbachuu qaba nurraa, amma carraan keenya baar dhaabbadhu yaa'u na wajjitti hime qaaliin ayisti. Obboleessa kiyya, yoo viidiyoo tana agarte, Baar Suufiyaan dhiifama wajjin hin dhaabbatin, itti fufiinsi hin jaa. Yoo dhaabbachuu deemtallee hin dhaabbatinis, tuma namaatii fi hin dhaabbatinii. Carraan keenya carraa keenya irraa ka'ii hin jaanan ammaan baariin. Carraa Baariin keessan dhaabbadhu baar amma viidiyoo tana yoo laale ol ba'ee naa hayyamuu fi naa hayyamuu dhabuu isaa haa dubbatu. Fatiyaan ammoo like godhuu qabdi waan kana, maaliif egaa kiyyaa fi teenyaan tokkoo miti, kee qabadhu jennaan harka galfadhuu dhiifamaas godhii fi dhiifama godhaa fi hin jirtuumi dhiifama godhii fi deebisii hidhiin jaan manatti atis ilillii jala deemu narraa dhaabbadhu, baar naafetiin wal dorgomuu ta'a mee ilillii ati yoo harkatte bar anaa ganaa faanta jalaan dhalata kunoo liinaanis karaa kee qabsooytiimi hanga waan takka hin dandamne mokkam si harkaa fuudhuuf hin ta'a sirnaan jii hayyaa an dhugumaan hima mee. Waan takka waan sarsin jus hin qabu. Ililliin teetii miti tapha aarii, obboleessa kiyya dhiifama wajjin Mahammad. Mataa if hin dhukkubsin, mataa illee if hin nyaatini, irraa dhaabbadhu. Hin dhaabbadhu, hin dhaabbadhu, amma hordoftoonni harku jiranimi ani hin dhaabbadhu, hin dhaabbadhu Liina yoo sii taate Dhaabbachuu yoo sii baattus taate na deeggaruu deemtus na deeggaruu rakkoon qabu. Sii ta'uu si Waan baatu hin si obboleessa keeti deeggaru moo ati waan kan naan tokko waan galle hin si deeggaruuf hin qabu, obboleessa kiyya miti siif inni natti tokko, obboleeyyan rabbiiti, hundi keenyaa biyya namaa keessa jirra, obboleeyyanii obbolummaa rabbii ta'u, obbolummaan ta'u hojii dhalatan qofaa miti. Saniifuu Maammad dhiifamaa wajjin haasoo daddeeraa hin danda'u, ani si dheereesse. An wanni niin si gorsuuf nam daawwattoota keenya duratti as ba'ee dubbadheef maali, akka ilillii irraa dhaabbattuufin si gorse malee akka ati Bahar natu ilillii fuudha Fatiha Bahar qabadhu maal ati jettuufi miti. Laa, dhaabbatuu qaba inni namatti jetanuma saniif hordoftoota waan dhaammattu dhaammadhu, an dhiisuun kiyya waan hafa qabu miti. Kabajamtoota hordoftoota keenya, an Muhammadiin ilillii jaaladhuu fuudhis waan ja'uuni Ililliin teetii miti siin hin mallee. Ati gurraacha kana siin hin mallee intalti teenya diimtuudha. Tanumaafi. Saniifuu nama diimaa akka isii baaruma suufiyaanaa jalatti kurfooytee hundooytee jala badartu malee ati nama gurraacha kana taate yoo dawaa bittee sii binnee si diimeessinee akkasitti faranjii si gooneeti si kanninaaf. Oguu Akkasi. sanitti si ayyamti gaafa sanitti. Akkasi. Mee ati immoo akka dhiyoon tana yaamtetti ogguma takka yaami. Hin yaaman. Waa'ee jaalala Yeruma feetiif takka hin yaami. yaamu. Yeruma takka yaami. Hin yaamu waa'ee Diinaa jaalala. ogguma takka yaami mee amma. Hin yaamu. Anaaf beeka san booda. Kunoo daawwata duratti daawwattoota duratti isin jechu jiraami waa'ee yaamuu hin qabuun. Awa baar naafisi. Wal argu teenya. Waan takka waan Bakka ati jirtu osoo hin beekaniin dhufa walitti ture. himtanis hin Viidiyoon sii qabu mare. kabajamtoota daawwattoota keenya fannis akkana ja'anilleen akkanaan ja'a warreen nu arrabsitanilleen jajjabaadhaa galatoomaa isin jaaladhaa I love you isiniin ja'a warreen na faarsitanis isiniin jaaladhaa obboleeyyan kiyya kan arrabsee fi kan na faarses na bira tokko ija mirgaatii fi ija bitaati. Na arrabsitaniifis rakkoon qabu, na faarsitaniifis rakkoon qabu, isin lachuutu na biratti kan arrabsee fi kan na faarses wal qixa. Adda maaliifin isin baasaa isin hundinuu obboleeyyan kiyyaa gama kiyyaa yaannin hin qabu kana assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Waaniin jeen dhiisuuti na arkuu teessan turtu turti malee hordoftoota kiyya saniifuu nagattiin isiniin ja'a. Akkasii anilleen turti turti malee egaan salaamtaa gaafadhallee waan takka waan isin garsiisuu hin qabu fannistuubis.